Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harka fuunee kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, akkam jirtan? Baga jiraattan isin jenna. Har'a gabaan ajaa'ibaa takka qabadhee si dhufee jira. Wanni ajaa'ibaa kun maali yoo jettan, faayoon har'a dalagaa jirti. Ani immoo yeroodhaan isii dura galee jira. Yeroo an galu isiin mana hin jirtu. Saniifuu guyyaan damooza fudhannu gahee jira jechuudha. Anillee akkuma beekamu bakka dalagaatii naa kennameera. Isiinillee gaafannaan har'aa fudhadhaa naan jettee turte jechuudha. Yoo isiin dhufte maallaqa si kennee jedhee gaafadha. Naa kennanii jira yoo jette homaa gochuu hin danda'u. Yoo naa kennanii jiran jette ammoo as kennii mee tajaajila jedhaani na kenniti immoo natti hin kennitu. Hanga xumura sagantaa kennaa nu hordoftan kan agartan jechuudha. Anis birri kana jalaa balleessuuf osoo hin taane inuma kaaf malee homaa hin godhu. Maaliif isii harka yoo ta'e waa ta'a osoo hin taane walumatti daballee ani namni tokko erga walitti dabalamee faayidaa tokko irraa waa oolfachuun dirqama waan ta'eef walumatti daballee waa irra oolfanne jedhee yaadu jira. Akkasuma jedhee itti hime jechuudha. Isitti illee yeroo isin galte jechuudha. Hin kennitu immoo hin kennitu, waan isin jettu hanga xumura sagantaa keenyaatti yoo nu hordoftan kan agartan ta'a jechuudha. Yoo na dhorkite illee wanni isii godhu hin jiru, yaani isima ilaaluuf malee dirqiidhaan wanni irra yaani mirga isii waan ta'eef dadhabdee fiddee waan ta'eef homaa wanni an jedhu hin jiru. Homaa godhuu illee danda'u jechuudha. Yoo tole jettee na kennite immoo irraan fuudhee kaafii jechuudha. Namoonni tokko tokko ammoo birrii isii jalaa nyaachuuf akkanaan hin jenne, ani birrii isii illee nyaachuuf osoo hin taane yaani jaarsa jaartiin erga walitti dabalamanii booda waan yaani fuulduraaf nu fayyadu tokko lafa kaa'achuun dirqama jechuudha. An kanaaf malee waan biraatii miti. Hanga xumura sagantaa kennan hordofaan affeeraa keenya, yeroo isin dhufte ni gaafadhaa waa isin jettu kan walumaan laallu ta'a jechuudha. Kabajamtoota kiyya, kaamera kee kan dhufadhee jira jechuudha. Qulfii ni qabdi jechuudha. Kun ulaa alaa banaa jirti. Walumaan hordofna jechuudha. Isin jettu hanga xumura sagantaa kennan hordofaan affeeraa keenya. Maal? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam? Jirta. Maali nama maal turte? Leesh turte? Wanta irree wada. Hin turre. Maal anas biroo galaa turte? Waraan tana arabtitti na tursiise. Arabtitti maal na godhin jette? Walaa hin beekne, egaa dalagumaatu xiqqoo guddate. Akkasittiin ture. Maal dalagaa guddate sa'aatii kee cara dareeta? Laa kaayanii osoo hin finne koo hin jiru gaa. Yeroo sa'aan kee ga'e booda walitti biraan deemta. Ittuma dhiisee moo akkanumatti? Isaa kee fixee mire? Laani maalillee taasisaa kiyya fixus kaa caltee boo hin ba'u jeetu. Keeri inshallah. Eewa. Wallaa irraan tana mudhii na jettee akkam. Maaliif? Intalti dalagaa duraanii hin jirre hunda gabbaastee siin jedhe. Irraatii baggee kanaaf miin daggee. Kee akkasiisa. Isin gartee birri? Maallaqa si kennite? Saniif uummanni araba yeroo harka nama hiixatan akkasuma nu godhan, si qofaa miti. Nu hundaayyuu. Kanaafuu gaa'usuma caalaa maal. Mee as kenni. Maali? Maal? Maallaqa godhatte. Maallaqa. Ee, mindaa godhan jenne. Saniifuu? As kenni ilaala. Ajaa'iba qabdi. Ajaa'ibni kan biree maal? Maallaqa fudhatte as kenni ajaa'iba. Ay. Keef yaani qoosaa kana eegalteensa. Laa, qoosaa miti, qollaa dhugama. Dhagaye. Anta waan kana tanan beekan. Akkama jaan maal? Ani yaadama waan biraa hin damiga. Eh? Waan biraa hin damiga. Nama Yaani hanjaa waan biratti qoosii. Qoosaa birrii tana mee irraa gabbu'i. Qoosaa birree maal, ati jaartii moo jaartii miti? Ha? Hmm. Hai. Maa na gaafatte? Haara na gaafatte moo har'uma tanaan mana kana dhufe? Maal? Yaani jaartii tiyya moo jaartii tiyyaa miti? Laa, yaani erga jaartii tiyya taate maallaqa yaani bakka dalagaati fidde yaani as kennis hin jedheera. Qoy, maal jechu jirta? Akkuma sin jaaru waan jechu jira. Maal jechu? Akkuma naan jechaa jirtu kana jechu jirta? Hmm. Anaan tanan dadhabeetiin jira laaleeti, akka gisee taaniitii illee na sehin. Waan takka haasawuu dadhabeetiin jira. An haasa'e hin jenne. Waree akkanaatis hin danda'an. Haasa'e. Kanas daranuu mataa hin dhukkubsin. Dhageeffadhu, haasa'e hin jenne irri. Asin jedhaa jiru haasa'e osoo hin taane maallaqa fidde as kennee dhaara. Maallaqa irraa maal qabdu qoy? Maal feete maallaqa irraa? Atuutii yaa bar maallaqa ka maallaqa achi dhiisi. Anumatti yoo adi malee maallaqatti hin dhufu. Anumatti maal? Dhageesse. Anumatti oolii maallaqa bira hin gahin. Maallaqa ni kenna as kenneedha. Ni keenya baankiidhaati. Maali ani ati mana baankiiti? Laa baankii illee osoo hin taane namni tokko wanni waliin jiraatu maali? Anan fakkeenyaaf maallaqa bakka dalagaatii fudhadhe yoo kophaatii balleesse. Atillee yoo bakka dalagaatii teetii fudhatte yoo kophaatii balleessite faayidaan kenna maali? Faayidaan maal kenna maali jedhan? Aslan namoota hin balleessu. Ati yoo fete balleessu kan kee kiyyaan balleessu. Laa mush balle yoo feetem yoo feete osoo hin taane namni tokko erga walitti dabalamee waliin jiraachuu eegale booda yaani fuulduraaf karoora wayii karoorfatanii waa wayii hojjechuun dirqama. Kanaafuu maallaqa bakka hojiirraa fuute karoora, anillee iddoo hojiirraa fuudhe karoora xiqqeessanii itti fayyadamneeti maaf lafallee hin taane waa wayii illee hin taane biyyatti waa wayii godhachuun dirqama. Kanaafuu baatirraa maallaqa yeroo fudhatte kaa'u anillee waan bakka dalagaarraa fuudhe kaa'u. Akkam jette? Seera akkanaa kana eenyu fide ammaan tana? Laa seera akkana inni fidee miti. Kun yaani atummaa nu yaadika. Namni kun nuyi kun of yaani of duraaf nama ilmoo dhodhu yaa'u nama jiruu yaani jiraachuuf yaa'u. Biyya namaa keenya kana keessa yaani dimee keenya hin jiraannu beek. Kanaafuu dirqama yaani waa karoorfachuun dirqama. An kanaaf sin jedha malee birrii ati dalaydee fiti si jalaa balleessuuf yookaan wannaa gochuuf fi miti. Siima. Ajaa'iba. Laa kun ajaa'iba illee hin qabu kaati. An dhuguma jiru. Yaani feetii hojii haa deemtaa? Ee hojjuma yaani walumatti daballeetiin kee kaa malee waan biraa wanni waa takka balleessuuf illee miti. Hin balleessitu. Maal fayyaan qabdu? Yaani himuun kee balleessuu dandeessa gaa. Balleessuuf sirraa fuudha bira. Kanaafuu ati maal karooraan jiraachuun dirqama. Waan baasii irraa ba'u irraa baafnee waan nu barbaachisu irraa baafnee kaafee ammoo dirqama kaachuun. Koo sana namti bara inni baasu sii. Kalas sana namti na baa namni baasu sii mi keetirraa baasi gaan kiyyaanaa ta'u. Haa ta'u anillee balleessuu miti kaa'umaafi walumatti daballee ani baatii hundarraa yeroo minda bakka dalagaa irraa fudhanne yeroo hunda inuma kenna. Sii galaan? Baankiin mana keessaan bee malee hin tannu qaali. Akkasi. Baankii. Hayyaan yaani sitti ni kana garuu gaafa qarshiin takka irraa irratti ni beekta. Wallaahi naafeeti yeroo san keessatti. Laa waa takka wanti irraa hin jiru waa takka. Akkaanti fidee ni beekta dura. Akka ati fiddee si qofa. Arranfamee. Si qofa arranfamee fidaara nu hundu akkasuma fidaara haaki maal. Dhiiga tufee. Haaraa nutti hin godhiniiti. Waa meeqa na godhanii akkasitti kan hin fidu ayyee birrii tan if jibbeeti kan hin fidu. Malee akkanatti hin kan fidu saniifuu an namarra birrii hin jaalladha biyya kanatti. Nuuf jaalannee fidaarra jaatu jibbitee fidaarta. Maal ofuma na godhaa nu hundu akkasuma fidaarra. Gakkee. Okay. Ayyoo gadi bicha waliin taana. Yaa kiin balleessu hin jireenya. Gaafa si gaafadhe ammas naa kannite guyyaaniin na kanni birrii san si jee na kannite. Laa karooraaniin waa hunda yaani waan itti ba'uu qabu maaliin godhanna akkam goona jennee teennee haasofnee baafna malee akkanumaan faffacaasuun laa. Sitti meeshaa. Laa ammaasis waada. Ayyee akkam balleessine. Yaa kiin balleessu sun jedheera. Yoo balleessite wal lolla ammaasis. Laa ilaaha illallah. Walta'iinsi kan nyaanafne si galee. Laa ilaaha illallah. Hin balleessu. Dhugaa. Yaa kiin balleessu hin jedhee maal? Sabatti hin jirtu gaa. Laa sabatti hin jiru hin balleessu walla. Numa kaa malee. Kanas kaneetti ilaala dura. Kan amma kabaatii tanaati mi? San booda yoo kana jabeessite kabiraa deemtee jabeessitetti si beeku. Karaa siin kaas hin jedhee raawwata kun godhu. Taa immoo booda gayyaramuuf deemta. Yaa kee akka nama birrii argee hin beekne nu raartaa bira amma jechuudha. Moosaraa ta'u. Hee? Moosaraa siin kennine? Booda hojii maal ni makiinaa yaani maal ni baase qaba. Moorsalaata siin kannineehi. Qooyi gaafii akkanaatiin eessaa fiddeeti? Kala isii ofirra qabadhu. Silaati moorsalaata na gaafachuu deemta? Ani sitti kan lafa moorsalaata? Hayi. Kamiin natti hin kennine dirqama. Dirqama. Egaa. Keeshaa baankii ta'e? Laa mush. Haa immoo nasa hojjettan fakkaatti hajji. Laa kun sobaan jiru. Amma soba beekaa. Numaa qabu malee sobaan jiru la. Akkasii. Hayyee. Numaa qaba abshir. Guyyaa yaani xiqqoo daddalagannee illee yaani dabalee illee akka baatee 4-5 takka hin dalayna. Eeyyuu. San booda biyyatti akka ishee lafumallee namni bitata. Malee akkanuma maqamaa wal fuudhanii walii heerumaniif akkanuma ta'uun faayidaan qabu. Namni fuuldura ilmoo dhalu jira waa meeqa jira. Kanaafuu fuuldura keenya yaaduun dirqama. Kan kana dura dabarsineef dogongora rabbi nu dhiisu. Si galan? Kanaaf akkasii inshaallah waa hundaaf rabbi nu gargaaru. Warri wallaa mana inni jiraasa? Hin beeku maal gootu? Dubbiseetiin ifaan qabame. Amma xiqqaa fura biraa.